Afaan beeku. Hin kafaltuu jetta soo si fuudhan illee bara odoo jaartii kiyya taate. Hin kafaltu. Isaanii. Manatti illee hin daladdu inshaallah. Tiyya taate. Sani maa nu sinciin kuree jaarsa kiyya ayaa fi nagaddaa jechuudha. Amma waan jaarsa kee hin ta'iniif akka feete na goota akka fali jettee. Miidhaa akkasii Kana of. tiyya waan. Ha? Taljii nama godhaan ta'e inni kee. Okay. Amma waan jaarsa kee hin ta'iniif kafali jettaasa. Eewwa. Walii jaannu. Obboleessaa obboleessaa fi ni jiraan. Nagaya qabdaati. Kana hoolaa. Kaameera. Akkana natti qoosuu kanarraa bilbila kiyya cufachuu naa wayya. Maa kana natti qoosan? Hmm? Qoy sibiila lamuun. Lubbuyyee. Waay. Fatiyyee. Wayya lafa. Arafaati. Maqaan jijjiirtee akka Itoophiyaa galte. Anna Arafaati. Lubbuyyee. Wayyiyyee. Dhagaadhaa mi'a. Nageenyee isin hidhattee tu'aa xiqishaa xiqisha nagee garuu. Ha? Nagee. Maa akkana diimatte an diimina kee kana mistira isaa beekuu barbaada. Callisi. Calcai. Callisi. Noasi. Miyaan kun gara miyaan. Nu yaasi gara mi'a. Aboo abdi kan yaa kan nu yaasi biyya jettu kana yaasi gara mi'a. Siin jedhaa jirti. Ha? Siin jedhaa. Galaani. Amma hoolaa hin dhagahu namni as malee. Wallaan dhagahu hoolaa hin. Hola. Dargaggeetuma. Hola. Wallaan hin dhagahu. Wallaan hin dhagahu. Wallaan hin dhagahu hoolaa hin. Hola. Haala dhagoo. Haala dhagoo. Wallahi laazim. Hin dhagahu wallaahi. Mazraa kaa'e. Hin dhala hin kaatin dhiisi. Wallahi. Wallaan kaatin. Sirraa bareeda garuu mun jira. Qoy akka jiru laala. Guyyaa kaati. Hola. Hin dhagahu. Hin dhagahu hin dhagahu. Abu Dalla. Liti. Arrabsa kenna deebi'u. Qubursato. Humo. Wallahi ana dhagoo. Garuu si waraabanitti argan booda. Buyyee. Ha dhiifama dalagaa. Dalagaan akkana keessa daddawwalan. Wallahi dalagaa. Qoy daqiiqaa takka malee. Wallahi billah arrabsi hin jiru ammallee. Suuta arrabsi. Hola. Arrabsi arrabsi. Liti. Bukoo jedhee. Buko. Hin dhagamaa garuu. Inni dhagaan jiru ta'e. Rigaardiin ta'u. Ergaa nuti abbaa fedhaa wara amma deebi'e. An buyyee. Lubbuun kee haa citu bada abur daallaa bukoo. Sun dhageenye ta'e. Maal taate? Maal taate? Maal kee? Ta'een nun akkasii arrabsite. Laa si maal dhageessa buyyee? Komantii Eenyuun arrabsine. bukoo hoolaa eenyuun jedha? Ha? Komitti komittiitu wayi bara hoolaa nu jimaa hoolaa jennee rabbi daallaa jenneen. Eenyuun ni abur daallaa jetteen eenyu siin jedhe? Komittiin naan jaan. Abdiin amma hin dhagahu bukoo jedhiin siin hin jenne. Komantiileen kan Komitti baana. maal ta'e kun? Ay maal ta'e kun? Komantii Inni hin jenneen nu dhagahu arrabsine. bukoo hoolaa jedhiin hin jenne amma hin dhagahuwan. No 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 hin jenne. No. Sitti fakkaate. As gaabi ati isin fuula siis hin jenne. Laa jechuun namaan haasoo citaa sitti fakkaate malee nuti komentii baana lubbuu yakka aanaa jecha siin ta'a. Shumme. Atiikoo. Akkana of nu jibbisiifte wasaktittiin jedhe namichi. Bara nu jibbisiisa wasaktichi tokko. Amma kabajaa kan hin galan. Kabajaa macarrashaan akkana ta'e. Ha? Lubbuyyee. Akkana ta'e macarrashaan keenya. Ha? Kana of nu jibbisiise. Ati. Maal jettu dhadhaadha kana maal dhagaadha? Haa? Jechi ati namaan jettu dhadhaadha kiyya dhagaadha. Yaa namni nama hin dhaga'a mere amma ati barsilaa yoo anuu jecha siin jedhe gaafa dura wal barannu maal naan jette yaadatta yoo ati ol ka'e jennaan gattaa gattaa jennaan ol ka'a yoo waa naan jette hin dubbadhu hin jenne ammaan bukoo jennaan bukoo naan jetta hoola aburdaalla. Dhage waan isin jiru. Fadhiyyee. Bushaasheyyee. Bushungurtiyyee. Bushamaayee. Kana karee hojjetu. Dhage. Antee manni nyaataa guutuun dhaabatee nu ilaalaa. Kastamarii guutuun nu ilaalu jira. Kana oofan isaan. Arafaat maaltu isaan gayyare? Arafaat maal dhageesse isaan? Isaa? Arafaat Wayya lubbuu. amma garam deemtan? Tokko narra dawalee si jaalladha naan jeeda. Aya. Himoodha. Abooyin jeen obboleessa kana godhuutu jira. Isa gaafadhee yoo inni kana kanne akkasitti normaal deemuu dandeenyaan jedhee beeku. Eessarraa? Dubaay. Dubaay. Obboleessi si bira hin jiru ree dhumaashii? Inni hin jiru akkas. Haa? Inni hin jiru. Kanan maal godhuu na himta ree dhumaashiin hin jiraa mee wal barsiisin dhumaashiidhaan nama gaarii yoo ta'e. Isin lachuu roormaanaa bakka nama jiruuf yaaf ta'u obboleessi obboleessirraa waan gaarii jiraam. Kan akka laaltu. Tokko dhumaashiin si haa laalu qaama. Ilaaltu. Ee ani namni dhumaashii yoo sii ta'a jedhee sii ta'a kanas. Ayyee rakkoon kun. Malkaam cidha gaarii isin haa ta'u gaafa cidha keetillee ni haa ta'u. Inshallah wallahi inshallah. Cidha gaarii isin haa ta'u. Amin ati illee jaartii tabbi digaana illee tokkuma godhu. Mee kiyya arsii tokko si. Haa? Akkuma furrii jechuun maal? Akkuma furrii jechuun maal? Si abaaraa Akkuma Saahiba kiyya hangaafa arsii silaa isa kanatu jilba nuu dhaha jedhee yaadee ture hin taane maal macarrashaan kenna. Nama Dubaayitti si haa urgeessu. Haa? Kunoo eenyuun gadi galchite? Kuni silaa ka arsii gaafa anaa fi lubbiyyee wanni jenne ka Abdi wanni Culillee salaamu alaikum. nuu jedhu wayiiti. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Gurbaa nagaa wallaahi viidiyoo isaa ilaale gurbaa nagaa ati dhis kana rabbi eebbise wallaahi maal jettee itti himtaree wallaahi saahiba. Amaariffatan illee xiqqoo ee mannee lubbuyyee eessaa dhufte rabbi jedhee hadha. Arsicha saahiba kiyya kinu. Isa ka silaa jilba nuu dha'u maal goona atillee kan nama biraa taate lubbiyyee. Ee du'a manaa godha. Nu barsiisaa kaa isinii ilaalla rakkoon qabu abdiin hin jiraa mee jaarsin rabbiin eebbisee jidduu isin ka'e. Kun hin ta'u tola. Du'aa hima godhi kalaasanillee amma kayyaaf kaysii amma fagaateera.